Wantoota daawwattoota keenya Oromiyaa Broadcasting Network irraa oduu wayitaa sa'aatii kanaaf qopheeffanne qabannee dhiyaanneerra. Isinitti himuun kan isin faana turuun balaayina eqnaa'u amma oduu jalqabaa. Tajaajila wal'aansa fayyaa si'oomina qabu hawaasaa kennuuf ogeessotaa fi dhaabbilee fayyaa deeggaruun murteessaadha jedhan pirezidaantii itti aantuun mootummaa naannoo Oromiyaa Aadde Xayyibaa Hassan. Kolleejjiin Hospitaala Fayyaa Adaamaa fayyaa barsiisaa ture eebbisee jira. Magarsaa Makonnin gabaasa dabalataa qaba. Kolleejjiin Hospitaala Fayyaa Adaamaa bara 2003 gosa barnoota tokkoon barattoota 50 simatee adeemsa baruuf barsiisuu eegale. Yeroo ammaa muummeewwan barnoota saayinsii fayyaa 13 barattoota 1,000 simatee barsiisaa jira. Kanneen keessaas sadarkaa meedikaal dooktireetiin digirii 2ffaa digirii jalqabaatiin barattoota 123 marsaa arfaffaatiin eebbiseera. Yeroo ammaas kolleejjichi hojii babal'isuu irratti akka argamu piroovostiin kolleejjii Hospitaala Fayyaa Adaamaa Dr. Silashii Gaaromaa himan. Mootummaan seektara fayyaa keessatti imaammata fayyaa ittisa dhibee irratti xiyyeeffatee baasee hojjechaa jira. Kana milkeessuuf dhaabbilee fayyaa babal'isuu irratti argama kan jedhan hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaan seektara fayyaa babal'atan keessatti ammoo hanqina ogeessaa jiran guutuufis xiyyeeffannoon kennameera jedhan. Ogeessonni raadiyoogiraafii fi anesteeziyaa guyyaa irraa kan eebbifamaa jirtan dhaabbilee fayyaa keenya keessatti hanqinni guddaan gama kanaatiin akka jiru hundi keenya ni beekna. Hospitaalota hedduu eebbisne keessatti yeroo ammaa kana hanqinni ogeessota kanaa ni jira waan ta'eef hojiin bal'aan akka isin eeggatu beektanii, hawaasni bal'aan akka isin eeggatu beektanii, hojii keessan kana quuqama gaariitiin aantummaa uummataatiin akka deebitanii hojjetan isiniifis dhaamsee kee dabarsuun barbaada. Ogummaa barattaniin aantummaan hawaasa tajaajiluu akka qaban kan dhaaman ammoo ministeera eegumsa fayyaa federaalaa Dr. Amiin Amiiridha. Bisu timirti mammaar tichilaallaachu kaabiratasabuu tamaaruu. Gara fuulduratti waan baay'ee barattum hawaasa isin barsiisirraa dhukkubsattoota yaaltanirraa namoota waliin hojjettanirraas gaarummaa quuqamaa fi aantummaa baradha. Sirna eebba kanarratti kan argaman pirezidaantiin itti aantu mootummaa naannoo Oromiyaa Aadde Xayyibaa Hassan tajaajila wal'aansa fayyaa si'oomina qabu kennuuf ogeessaa fi dhaabbilee fayyaa deeggaruun cimee itti fufa jedhan. Seektara fayyaa irratti hojii bal'aa qabame milkeessuu keessatti. Kolleejjii gahee guddaa qabuu fi gara fuulduraatittis sadarkaa sadarkaadhaan ogeessota fayyaa gosa barnoota garaagaraatiin eebbisiisee akka baasu abdii qabna. Kabajamtoonni eebbifamtoonni guyyaa har'aa ergaan gama kootiin isiniif qabu waadaan har'a galtan kun hojii irratti kan hiikkamu ta'uu qabu. Eebbifamtoonnis miira tajaajiltummaan hawaasa deeggaruu qabna jedhan. Hawaasa dhibuu fayyaa qabkana keessattuu rakkoo tajaajila kanaa keejjuuf gam tokkoon furuu waan ta'eef nutis waadaa asitti galle kana waan baranne suni wal bir qabsiisne hawaasa keenya tajaajiluudhaaf quuqamaadhaan tajaajiluudhaaf waadaa kan galle ta'a jechuudha. Nafaana turtii muraasa booda walitti deebina gidduutti immoo warra istuudiyoo Finfinneetti dhiyaadha. Galatoomii Balaayine. Akka mooltan hordoftoota keenya istuudiyoo keenya OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa immoo oduu har'a galgalaa kan isinitti himu an Balaachoo Jabeessaati. Warshaan huccuu kaampaanii biyya Chaayinaa Shaangaay Teeks Leendan jedhamu magaalaa Duukamiitti ijaarame eebbifamee oomishaa gale. Warshaan kun uummata Itoophiyaa Wiiltuu Indaastirii Maanfaakcharingii Afrikaa gochuu fi qabame milkeessuuf karaa tokko jedhame. Abiraan Biruu dabalata qaba. Kaampaaniin oomisha faashinii huccuu kan biyya Chaayinaa Shaangtex Chaayinaatti indastirii huccuu hangafa. Kaampaaniin kun Itoophiyaatti hodhaa huccuu irratti kan hojjetu warshaa huccuu Lontoo jedhamu magaalaa Duukamiitti ijaarsee oomisha jalqabsiisee jira. Warshaan guutumatti oomisha alargiif ijaarame kun dolaara miiloon 200 ba'e lammiilee haaraa 1,000 carraa hojii uumeera jedhu maanejarri piroojektichaa Mr. Yuan Chao. Koomishinarri itti aanan koomishinii investimentii Itoophiyaa Dr. Balaachoo Fiqiree kaampaaniiwwan guguddaa akka Shaangtex Itoophiyaatti hojii investimentii eegaluun mul'ata Itoophiyaa wiirtuu indaastirii maanufaakcharingii Afrikaa gochuuf qabame milkeessuuf karaadha jedhan. The government of Ethiopia is working towards making the country a hub of light manufacturing in Africa. Mootummaan Itoophiyaa dinagdee biyyattii ceesisuuf mul'ata biyyattii Afrikaatti wiirtuu indastirii manufaakcharingii sasalphaa gochuu qaba. Kanaaf dameen oomisha huccuu kan dursi kennamee fi keessaa himi. Investoroonni jajjaboonis kutaalee addunyaa garaagaraa irraa dhufanii akka carraa kana fayyadaman waamna.
Ethiopian gaanfa Afrikaatti investimenti jajjabeessuun badhaasa magaalaa Dubaayitti qophaa'ee argachuullee himaniiru. Dr. Balaachoon Deeta Minister Industrii obbo Boggaalee Fallaqe mootummaan damee manufaakcharingii keessa'u industiriiwwan manufaakcharingii huccuutiif dursa kennee jajjabeessaa jira jedhan. Akka biyyaatti seektara kana babal'ifamaadha kan jiranii paarkoonni adda addaa ijaaramaa jiru. Paarkoota ijaaraman keessatti baay'ee isaanii keessatti teekstaayilii fi garmentii irratti investoroonni bobba'an galaa jiru. Kanaaf sochii gama kanaan eegalame keessattuu mul'ata gama industiriyaalizeeshinii biyya kanaan bara 2025 bira ga'uudhaaf kaawwanne bira geessisuudhaaf investoroonni gurguddaan akkasii biyya keenya keessatti dhufanii investii gochuun isaanii hiikuun isaa baay'ee guddaadha. Akka mul'ata gama teekstaayiliin qabu bara 2030 sharafa biyya alaa dolara biliyoona 30 argachuudhaaf mul'anni kaawwameera jechaadha. Kanaaf kana immoo gochuun kan danda'amu kaampaanonni gurguddoon kan akka Shanktex Holding Group kan dhufanne yoo ta'e yeroo gabaabaa keessatti dursineeyyuu bira qaqqabuu kan dandeessisu waan ta'eef an hiikuun isaa baay'ee guddaa dheedhan fudhata. Paarkiiwwan indaastirii kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti ijaaramaa jiranis fedhii mootummaan investimentii jajjabeessuuf qabu bu'uura kan godhatan jedhan. Deettaan ministeera barnootaa obbo Mahammad Amiin qormaan biyyaalessaa bara 2010 haala gaariin akka kennamuuf xiyyeeffannaan hojjechuun barbaachisaadha jedhan. Marii raawwii qormaataa kutaa 4ffaa fi 12ffaa bara 2010 irratti xiyyeeffate magaalaa Bishooftuutti ta'ame. Kibree Zalaalam dabalata qaba. Ragaan ejensii madaallii fi qormaata biyyaalessaatti arganne akka mul'isutti qormaanni biyyaalessaa kutaa 4ffaa fi 12ffaan caamsaa 22 bara 2010 jalqabama. Qormaata biyyaalessaa kutaa 4ffaa irratti barattoota miliyoona 1,200,500 oltu galmaahee jira. Barattoonni qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa irratti galmaahan ammoo 2,284,800 oli. Korri raawwii qormaata biyyaalessaa kanarratti mari'ate magaalaa Bishooftuutti gaggeeffameera. Deettaan ministeeraa ministeera barnootaa obbo Mahammad Ahimaddiin qormaatichi haala gaariin akka raawwatamuuf xiyyeeffannoo cimaan hojjechuu akka barbaadu himani. ይሄን ምዘና በተረጋጋ ሰላማዊ በሆነ በሰከነ ሁኔታ ቁርማታ ከነ ሐለ ተስገባይን ነጋን አከሱማሲ ሰይረ ቁርማታን አከራወተም ጎቹ ቀምነ ብረቶንስ ቁርማትቻ ከራ ተስገባይን ፍረቹ ምርገቀቡ ምርገሳኒ ከነ መርከኒሱኒ ሞካንከኛ milkaa'ina qormaatichaa firmaannaan qooda fudhattootaa cimu akka qabus eeraniiru. Daayireektarri olaanaa itti aanaa ejensii madaallii fi qormaata biyyaalessaa Dr. Zarihuun Dureessaa qormaatichaaf qophiin ejensichaattiin ta'e xumuramu dubbatu. Haalli maxxansuusaa raawwateera. Maxxanfameera. Sirriitti qophaa'eera. Inni kun immoo akkaataa attamiitti akka inni mana barnootaa ga'uu danda'u. Ituu hin jeeqamiin, ituu hin atamiin, sirriitti eegamee. Manneen barnootaa ga'ee barattootaaf hiramee qormaanni kun akka inni geggeeffamuuf kanadha kan nu goone. Kunis qophaa'aa xumuramaa jira. Qopheensa barana guutummaa guutuutti jechuu hin dandeenya. Bifa tasgabbaa ta'een bifa nagaa ta'een raawwateera. Qophii qormaata biyyaalessaa kutaa 4ffaa fi 12ffaa naannoo Oromiyaatiin ta'uu malu ilaalchisuudhaan hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo dubbifneerra. Nutis gara keenyan namoota qoran qopheessuu, buufata qormaataa kana qopheessuu. Hamma danda'ametti irra caalaa barataan of danda'ee akka waan kanaaf qophaa'u yeroon barnootaa gubatee baatiiwwan hafan keessatti bakka bu'anii barataan akka qophaa'u gochuu irratti wanti guddaan jechaadha. Kun nama qoru qopheessuun buufatoota kana addaan baasuun qormaata kana geejjibuun haala nageenya qabuun geejjibuun si'achi waan hojjetamu ta'a jechaadha. Koraa sosochii raawwii qormaata biyyaalessaa irratti mari'ate irratti manneen hojii federaalaa magaalotii fi naannolee irraa qooda fudhattoonni dhimmichaa irratti hirmaataniiru. Magaalaa Bishooftuutti bara darbee barattoonni 200 ta'antu qorumsa biyyaalessaa kutaa 4ffaa qabxee 4 galmeessise. Waajjirri barnoota magaalichaa bara kana lakkoofsa kana gara 400tti guddisuuf hojjechaa jiraachuu beeksise. Barattoonnis deeggarsa kennameefii jiruun galma yaadame ga'uu fi qophii ta'uu himan. Anwaar Jamaal dabalata qaba. Barataa Faantiyyee Fayyisaa fi Zinnaash Daagoo magaalaa Bishooftuutti barattoota kutaa 4ffaa mana barumsaa Daamoodeeliti. Faantiyyee fi Zinnaash barattoota qorumsa biyyaalessaa baranaa fudhatan 400 waajjirri barnoota magaalichaa qabxee 4 fidu jechuun kaadhimate keessaa. Barumsi dabalataa
Alimijatam Manadubisa, Kitabulen de Gersafi, Gengo Kulkulin Bernotan de Kermun, Kopita Saji Rajadan. Gengo Dantaudan, Walti, Kendofneto, Walquachi Sudan Class Cases, Walquachi Sudan Class and Alatismo, Bergafuan at Dada, Welgafa Sudan, Eurovarsis, and Kawan, Bergafuan at Dada, Walif Sudan, Halasan, Bakabarumsa Kenya for Yasinima, Barumsa Kenya Kesati, for Barata Hagami, Akakara Pirivit, Basarka, the Lamapara, Darbeto, Hagama Kabarumsa San for Yifatukawa, Isasan Sanin. Alasan ini hujat charger harga mata jual barat barisan ni semua gar se dulu hujat charger. Fakanya barisan ni gua sambata nugar gara jiran isan alat itu semua akan kutaran alat itu nuah mani to asli kutan dua jiran isan kutan dua dua sang kesit barum sa nufken nutan kufi situan ada teraga fiwan ada nugar fajuda kan dua korat barton kan korat mani darwa situan gara gara jiran isan wan dubisun akan dubis nugar fiwan isan rajur akan wan nujun karafun Kananis kapti foye akagal misu dan dandubatum. Kopi ni kopal juga kasmamu, cuma sabar sih. So ni mana orang sambil kita nak tengok tu lau dah. Kapti apa risak kita ni nak kita beli ni karora kini tu kan dulu. Ni dia akagal megus ni mana itu. Mana kita buat sih nak faya dama kita buat wan ada dat mana kita tu dubis sudan. Bersun segar gar senuk kena nolin. Fori fide tu mana baru sah ambaratrat darbudaf ya liko cafinjur. Bersisa abdi adata durata mana berumsa ada modelitim degersa tasa jiran akasitini sum mati bertota fan entil bacuran bertota kesatu top ten tanif tutorialin bersisa sanif kafalti kafalamifi akasan barakan tasi sudan dini raja char kana malis kitablin dabalata kitablin wopi dabalata akka bitamaniifi gochuudan library keenya keessatti gosa barnootaa keessattu saayinsii uumamaa kitaabilee currently gabaarra yookaan market irra jiran guutuudhaan akka barattoonni kun itti fayyadaman taasisaniirra kana malees barattoonni ciccimoo barattoota laafoo ta'an akka isaan gargaaruu danda'an daree barnootaa keessattis shifti sanitin alatis yookaan immoo dabaree sanitin alatis akka isaan wal gargaaran gochuudhaan. Obbo Isheetuu Laggasaa itti gaafatama waajjira barnoota magaalaa Bishooftuutiin bara darbe magaalaa Bishooftuutti barattoota 200 ta'antu qabxii afur galmeesse jedhan. Bara kana waajjirri isaanii maatii barattoota waliin ta'uun barattoota 400 ta'an qabxii afur akka galmeessaniif kaan himachuu dubbatu. Barattoota sadarkaa lammaffaa kutaa 11 jiran ijoollee toppi ta'ee ni ta'an. Akka magaalaa keenyatti jiran manneen barnootaa dhuunfatii fi manneen barnootaa mootummaa keessa jiran kan ijoollee 600 ta'an walitti qabnee isin goota barnootaati. Akka magaalaa keenyatti akka Oromiyaatti akka biyyaatti qabxii hanga ammaatti galmeessisaa jirtaniin qabxii 4 warri kutaa 12 qabxii 5 fi 3 hanga 6 keessa galtu. Maatiin isaanii bakka jiranitti barataa yaamne dursinee qaadhimannee jechuudha. Qabxii guddaa fiddoonnee isi eegna. Isin murid lagi ni, isin ini, isin kena mal di tengah ni macam beratus dapat na, ini jenatan, komitmen tu lagi macam tu, dusunya, hati tu fikir, nama tu fikir, berasa tu fikir, ijo lecik tu dah dah, akses tu, kanat, hamil, kulit tu rasa, gemerlap. Abbaan taayitaa geejjibaa Oromiyaa dambii haarawaa to'annoo tiraafikaa bara 2009 bahee hojiirra oolchuuf leenjii kennaa jira. Dambiin haaraan kun qabiinsa ragaa mala teeknooloojii giddugaleessaa tokkotti ergaa jedhan daayireektarri olaanaa itti aanan abbaa taayitaa geejjibaa Oromiyaa obbo Bafiqaaduu Girmaa caalaa barakaa dabalata qaba. Abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaa balaa tiraafikaa lubbuu lammiilee gaagaa jiru hir'isuuf dambii haarawaa to'annoo tiraafikaa bara 2009 fooyyessee baase. Dambiin haarawaa lakkoofsa 194 bara 2009 bahe kun sirna to'annaa tiraafikaa karaa aadaan hojjetamuu ammayyeessuun balaa kana hir'isa jedhan daayireektarri olaanaa itti aanan abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaa obbo Bafiqaaduu Girmaa. Kanaan dura kan itti adeemaa turan maanwaalli ture seerri isaan kanaan dura itti adeemaa turanis dambii duraaniti waan tureef maallaqni isaa guddaadha rikaardiin isaas guddaadha kan duraanii jechaadha. Seerri amma SMS kanaan deeggarreeti kan gara hojiitti galchuuf deemnu immoo maallaqni isaas xiqqaadha rikaardiin isaas
isa duanira yol kawne lalu bae bae tika de chu kan halin ndam kan ko pae da wantef nano kanet namni haga siraf sira kabaje hojetet won sodat itum akasodat mulachu dendo jirachun kabu akata dambi hara kanan sirni adabbi fi tohanna iddo garagara ture garagiddu gale sa tokkoti dufes sabota bala adabasun bala her isuf gargara jidano bafqadun iddo tokkoti data center tokkawanne ragicho wala kafune nanno kanatti balan yokanmo adabbin tasfama jiru mala garsisa kan jedu yechada kanaf kana walqabate amma abanta techa technology cmc kana hojir galchudaf klasteri jat to atota kan polisiste kan gejiba waligada nama kumalama fi dibasadeti fi afrif klasteri jan lenji ken najra to hanna trafika technology integra mekana nanno len amara tigray fi nannon sabafi sablemo to motto ta kibba etiopia ojira olchaturan dambin harakun uwisa sira kenun dambi armandura ra foye qaba kanjiran obbu bafqadun abotin gejiba konkolachiftonni fi to hattonni ummata walin degersa bar bach sugochun dambicha milke suqawus jiran qamni addaadda gehesa bawqaba bankabenyes konkolach sanis imalanis debaletet hawasnis wankanrat tumsamatasar yotach suqaba yechada nanno kanet hoji abataet shawji chajiru tumsuqaba degeru qaba wantonnimo falla seruta jiran ret simo namni arat kokomale erat qabsawu qaba yechu dambin kun bala trafika harka shantama nirise jedametil mamamera serito hanno hara kun jota murasa bodde hojirola ega hordofto ta kenya odwan studio kenya magala finfinet argamurat umre jirra gara studio kenya momicha tisinde bisna gama kenyan halkangari aye kabajamto ta dawto ta kenya odun kenya tamsas kallati dan oben rasim braga hajru akuma to fet jira amma odu tanutin cham baratoni fi hojitoni university rc guya tajajila hawasum majedun arama boce hara qoqa werara jiru aramani jirum mida araman kun geisu herisof kindominan hojechun murtesa das jedame jira asfaulama dabalata saqin deseram Baratoni fiyojitoni University Arsi akkasumas jiraatoni naannu harakooqa jiraatan guyyaa tajaajila hawaasaa jechuun haramaa bocee harakooqa yeroo dheeraaf weeraree jirutti duuluun haramaa turaniiru. Dr. Shimallis Raggaasaa University Arsitti daayireektara daayireektoreeti tajaajila hawaasummaa fi walqunnamtiitti kaayyoo duula kanaa akkasitti ibsu. Kan har'aan guurreetu waan balleessinu odoon ta'in fakkeenya gaarii akka ta'u uummanni kanarratti ka'anii akka hojjetaniidha. Haramaan boca jirmu kun erga harawwan biyya keessarratti mul'achuu eegale kan ture yoo ta'us yeroo hedduu akka miidhaa geessisutti kan ilaalamaa hin turree fi xiyyeeffannoon irratti hojjetamaa kan hin turre ta'uu ibsu Dr. Dhugumaa Addunyaa Pirezidaantii Yuunivarsiitii Arsiiti. Tattaanfii nagammaa godhame quubsaa miti kallattii kanaan maal godhuu qabna kan jedhu ajandaa qaama hundaatu keessattuummoo yuunivarsiitiidhaaf ajandaa guddaadha kun. Rakkina uummataa waan ta'eef rakkina qabeenyaa biyyaa waan ta'eef rakkina irraa qofa osoo hin ta'e rakkina fuuldurees waan ta'eef ajandaa guddaadha. Obbo Goonaa Yaaddessaa itti aanaa daayireektara olaanaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaati. Miidhaa biqiltuun hin barbaachisne kun geessisu akkasitti kaasu. Naannoo inni baay'atutti lubbu qabeeyyiin biqiltuu illee qabeelladaa xixiqqaan illee akka hin jiraanne taasisa. Lammaffaa kwaalitii bishaanii xiqqeessaa kwaalitii illee qulqullinaa fi baay'ina bishaanii illee xiqqeessaa waliigalatti qabeenya bishaanii irratti miidhaa guddaa qaba. Barattoonni fi namootni duula haramaa kanarratti bobba'anis biqiltuun bocee jedhamu kun faayidaa bishaan argamsiisuu gama hundaan miidhaa geessisaa waan jiruuf hamma dandeenyu gahee keenya baanee kaaniif fakkeenya ta'uufi jedhu. Akka keenya kana barattoonni haaskuulii irra jiran ammaas yuunivarsiitii irra jiran bakka hundayyuu kan jiran akka keenya kana akka hirmaatanii akka humna isaaniitti itti dhufanii qoshaashaa kana asii kaasan kabajaadhaan isaan gaafadha. Kuni miidhaa uummataati uummata gargaaruudha waan danda'ameen karaa dandeenyuun uummata kana dhufnee gargaarraa wanta kana asirraa balleessine qabeenya uumamaati qabeenya uumamaa kana kan kunuunsinuudha wanti guddaan. Ammas wanti hojjetamaa jiru kun furmaata waaraa waan hin finneef karaa ammayyaa ta'ee fi itti fufinsa qabuun balaa kana hir'isuuf hojiin qindoominaa qaamota garaagaraa irraa eegamaa jiran ogeessonni kunneen. Uummanni maal godhuu qaba nuti immoo maal godhuu qaba kan jennu immoo wajjiniin kanasitti adda baafnu kun immoo waan addaan citu miti waan dhumee waan beekamu kan jennu miti guyyaa guyyaadhaan irraa barachaa rakkoo siikaati kan deemu. Pirojektiin qophaa'eet dhimma kanaaf fandiin qophaa'eet
حال توفیفین سکابون هجیت همیت سادرکا نمید در رنگی سو هندن دن رنگاون برباش ساته امنا ایسا کنافی مرنگ گیف همیجرا Godina Guji ana horse bulali banite lefted abata air for ajada mun kabame wagota digdamitorbaf miso maleta atre kesa harki hektari dibasadete wagasadif darga gotaf dabar famike na mejram lafaseranala aboti kabenya fi dable adda dan kabamani uto miso min jiran errati tar kanfi fud achun kanete fufutaun ipsamira jiksa takle ngabasa dabalata kabam Godina Guji ana warsi sebula liban ganda semintoti barakuda sagal sadde tamisadi abati elfora jadamu lon borana furdisun gababia ke safi ala tiriesun sharafa biya la argamsis jiratota nanno fis charrawoji umajechun lafa yektara kumato kof shantama fudate turem hata umaleid abati kun lafa fudate kanarati oji karorfati utuweno jatin lafa kana waggadi damitorbaf masense jram akka Godina Gujitti lafa kayo jadame olurabe chaljari tau kanarati komi ummani ka Sajru Debisuf, Abata El Fora Kanawalin, Waligalte Tasfamed, Lafa Abatikun Abatejru, Ektara Kumato Kofshantamakesa, Ektara Basadit, Dragagota Ibasadif Torbata Milam, Waldakurajan Gurmanif, Wagasadif, Dabarfame Kenamejram, Dragagoni, Lafakana Furatanis, Komifi, Gafinisani Gamakananture, Furmatar Gachusatikan Gamadan Taufi, Turti, Wagasadi Kanakesati, Lafakanam Somsun, Rakodina Defi, Hawasum Maisani, Furachuf, Chimani Kanojitan Tausani, Dubatanirum. Kami gamat gudanu teragame jera, forfana gudanu teragame jera. Riba kahane akduri ten, akduri all lakifne haror ken simsane, hayo ken nangkopofne garuji gallo jannane murtefane jera. Dargo berarti fakirin tau, nuna mana mikur manuna mi didda misani, dafine dat amne humte na hujanne, halagarin kunne halagarin fajamne, kapital wajasa dikhata terganne, dargo kena akisini iftatu, sadarka. Dasa kesenu itabdikam. Bulchan ana warsise bula liban obbo wario golicha derga gonni kunnen walchenan abbachun buagari argachuf cemani ujjechu kabu jedani. Godina Gujitti haromsas lafa albudafi konna seranala abbuti kabenyafi waldale ojigamtan kabamani turan harkafudun derga gota kumakuratokof ibasagalif torbata milam waldale addaddan gurmanif kenna musa itigafataman wajra charra oji umufi wabinyata magala godinicha obbo abdurazak usen dubbatanirum konna falbudu kofarati jiota sagalan kana kesati gara namu kumkunani tokof ibasagalif torbata milama ujitigal chene jirra yetu kun charra gudda charra haromsa kenna arum sigat fagwa ka dabati dige kesinen dufe kan taw tawsa sadarka kanat daga gonni lafa kana fudatan yero gababa keset akamil kanif de gersi barbaachi sund kan tas fa mutawsa bulchan Godina Guji obot lawn wadra kan himan lafa kana itikene yira yesi won addadda qama dimilalo lintane tractor akadiat wochudan rakko darga gesa kana furu hindanda akana noromiat lafti seran al abuti kabenya fi able addaddan kabamani utu himmi so minjiran rat tarkam fi furachun darga gonna karrafa yedamani ojin gama kana no jeta majru cime kana tifufu tawsa tiyanan director agency charawji umufi wabinyata magalota nan noromia obogeta chogalata dubbataniru lafa kana ofuma dange sani kabatani nama afkresu yokinisimmo tajajila himmalle fuolchu isakka sika nagaru tarkan furachun amalle cimeyti fufu qabachad rakko balfa mana amala sirresa magala robe ke sabahun midahawa sarra gahajru ilalchise obn yero garagarate gabasa tronsa ni ada tamam rakkon kun yero amma kana sadarka mali rajralata reporter kenya dulawa yesa garsti malun wan kendese kaba dawani waltedebna Magalo nijirenyaf mijato akataani foji wangaragara hoji tamajrum. Magali robes magalo tona noromia jirenyaf mijato taani fi gudina rifachi sagal mesajiran kesa ishe tokum. Hata umale balfi mana amalas reresa gudina bale magala robe targamu kesa baw rakuri nagdefi hawasu manu ranga ajira jechun hawasini iyechu elgeye gale bubulera. Barakuma lama fi tokorra nando kanadufani. Barakuma lama fi tokorra egalit. Rakwa mata kesa umani jirachu saati kesa tunano kanarati midani nurati kesa ajiru midata salba amiti kanaf dubartoni nano kanarajiran kungu madalundan dan yu ulfani jan kesa dihimi ayechuda ulfi yechuda toko kana lamafa nano kanarajiru kaiji badijira kalubuni satari lejira
menando kana mana kesa galu kesa bayet kerefetet nanu birajirata yechu sababa kanati ana mata ke qofa ilm sadi tu garanda bay hala bal fakanati garu ilmina ma garana bayechu akwan ilmina manjira ni tokutti ana malle hata unuru ma hada fenna mala yo marai mayanna nurra ke ge fafamatti fakkato anaka yadaki yaditti mala yala yero marai daima kenna hunde torban torban uya uya dibe gudda kanu ranga hayru chinte bedikan hindi yanna buan to kunjuru daimin den hasmi fgana daim la fago kana masmi qaba sijere na manta na mantu hasmi qabe jiram hin finna mala yala hasmi da qufa da fishar da faga da dani mala si kan jirata ni gara de mun qab kakira qabu mo kira fi bota jijira ta gal safara kana mala feta ga feta jartu ni kira galun jur mali ni sabam ni sa chinte beti kana ra fakai Asta guyar da katti kira kan tayi da guyar mutane ne bare kana dabatun juru bare kana da mai ciu OBNs rakko kana yero gara gara ti gaba sa ture ram commissioning bulcin sa manne na malasir rai sa romias komiya wa sa magalatti furuf bara darbe mana malasir rai sa sana hawasa ke sa basun iddo biro takka jijiran OBN ti mani turoni ya da furmata kana kenani kan trantos hojira olu rabu satin jiraton ni amas bal fakanan mi da majira jidu yero yero dan ogan sin jijirama falasini ko le jadama falli to ko yukan goda man jira tawsa ta ciuda tari hag oromiya to de mame ummani kun jechuuda garra oromiya de mani gafatani siniyasa ta wonin jani woni sada to kollen jiru halkani guyanu ratti gaddi fama jechuuda nanu kanaratti halli kun amma mali rajira jenne commissioner commissioni bulchin samanne na mali sirre sa oromiya obbo kasim galgalu gafanne ram ugantun narmandra turani yero gafataman yada kasiti tutura acci kasne gara hawasa ke sa acci bafna kanjeduda rakon guddana mbulalu mana sirre sa acci jiru suntan rakko mana finchaani tuul qabatu antef manni sun ijaaru sisa harada tajaajil inde kenu baaye mijeta ala isa deebite baaye tabira waaste la fabira gaafatte la fa tajaajil biraati fuudu dandaw waafte baaye tabira mootu maratti dabalu sirriwaan intaanef rakko masan sababa rakko sani kan taisan hiiku ratti tiyefanne jitu itti gaafatamaan bulchiin sama na mala sirreessa godina baale commander tolosa warqo yeroo dheeraaf baaje ta mootu maara rakko kana furuuf yaaliin godha maaturo rakkicha hawaasa rabu bulchuu dhugaabaun yeroo ammaa kana garuu dhaabbilee deeggartootaan maachisuun rakko kana hundeerraa furuuf hojjechaa jirraa jedhan dhugaan hiikuudhaaf baaje ta mootummaa qofa eegne keessaa bahuun waan hin dandeenyeef bara kana dhaabbata ICRC alama qaf kay maskal maabar jedhamu naanno qarshi miliyoona lamaati tankari meter kuma afurtamaa fi kuma diidoo qabatu allo kanatti jaarsisne kan biraati simu mana fincaanii isaanii yeroo tokko namni shantum itti fayyadamuu danda'u mana shaawarii yeroo tokko namni diidoo itti fayyadamuu danda'u ijaarree xumurree jirra akkasumas immoo taankerii baay'ee guddaa ta'e bal'inni isaa 10-20 kan ta'e seeftii taankerii ijaaramee xumuramee yoo xiqqaate ji'a tokkoon booda tajaajila kennuu danda'a. Konkolaachiftoonni sibiila armaataa Jibuutii irraa fe'anii gara Walaayittaa Sooddoo imalaa turan abbaan taayitaa galiiwwanii fi gumurukaa Damee Adama nu tursiisee jechuun komiisaanii OBN itti himataniiru. Abbaan taayitichaa konkolaachiftoonni ulaagaa barbaachisu waan hin guunneefi jedhe yeroo hin toleera. Gabaasa dabalataa qaba. Konkolaattonni kunneen sibiila ijaarsa piroojektootaaf ooluu danda'u furdina gosa garaa garaa qabu dugda isaaniitti baatanii mooraa abbaa taayitaa galiiwwanii fi gumuruukaa keessa guyyoota 21 oliif dhaabbachaa jiru. Baay'inni isaanii immoo konkolaattota loobeddii 45 dha. Konkolaattonni kunneen sibiilota kana Jibuutii irraa fe'anii gara Walaayittaatti geessuuf walii galanii fidanii Adaamaadhaan gahanii akka konkolaachistoonni jedhanitti meeshaan fe'anii deeman kun kan eenyuu akka ta'e beekuu baatanis bakka walii galtee jedhame osoo hin ga'in taayitaa galiiwwanii fi gumrukaa Damee Adaamaa keessaa akka hin baane guyyoota 20 itti famnerra jedhanii kun immoo rakkoof isaan saaxiluu himanii jiru. Hullum gaa simdawwali baalabeetu iskaawun daras altageenya yetaawwaqa nagar yellam. Naa bandazee na tuneeta. Meeshaa kana baanne hangamaatti ana jedhee abbaan dhufeen jiru. Meeshaa kana baanne guyyoota 20 dhaabbanneerra. Meeshaan kun nurraa buudhiisuusaatti rakkoof saaxilamneerra. Gayyoo xaal qoye እየተባለን ፈተሻ ውጤት ይመጣል እየተባለን እስካሁን ድረስ እየተንገላታን ነው ያለነው የደረሰው በደል በእኛ ላይ
kazi kajibuti katangkasa kasno jemro kam nam kan balai honola. Midan nurakakabe jibuti ra erget umne guyota digdamata era. Konkolatoni kunnen mesha kan era osobue hojir baye hojeta kan enyu akate eyu himbengnu. Ini komno nebrat. የሀገር አፍተስ ኮነ ድረስ በዚህ ድረስ ጉዳት በእኛም በባለ ንብረቱና በሀገር ኢኮኖሚ ላይ ከፍተኛ ጉዳት ደርሷል 52 መኪና ነበርና አሁን 45 መኪና ቀርተናል ሰባቱ በምን መልኩ ሄደው እንዳራገፉ ባናውቅም ኮንኩላቶት ሸንተሚ ለማቱር አማ አፍርተሚ ሸንቷፈ ቶርበባኒሩ አከሜና ከባኒን በግኑ ዱርጎ እንቀምኑ ዱብልቲፍ ከፈላጅራ አስትሂደም ነራም በጣም ተጉላልተናል እኛ ብቻ አይደለንም ባለሀብትም ተጎርቷል ንብረቶቹ መንቀሳቀስ መስራት እየቻሉ አባታይታ ገሊወኒፍ ጉምሩካ ደሚያዳማት አባናዴም ሶጂ ከበቺሰ ሴራም ኦቦ መንግስት አብ ወልደ ስላሴም ረኮሙደት ወጅረሳኒ ወሊን ከወልሂን ቀበኔ ተኡዱበተኒ ቁልቁልኒ ሜሻከና ኦሶ ሚኒስተር ደልደላ ራሂም ምርከናይን ሞራዳ ባስዋከ ሂንደንዴኝስ ኢራኒሩም የነዚህ ቃዎች ችግር ምናልባት እኛን አይመለከተም ምንድነው እንደማንኛውም ከውጪ ወደ ሀገር ውስጥ የሚገቡ ቃዎች ጥራታቸው ማረጋጋት ያስፈልጋል ረኮንኩን ኑወሊን ወሊን ቀበቱ ቁልቁልና ሜሻከና ኢሞ ሚኒስቴር ደደላቱ ምርከኔሳ ከናፍ ሆጂማታ አቺቱ ሀርኪ ፈተመሌ አቺት ሙራምናን ኑቲ የሮሂም ፉዳቱ አርማትራ ብረት ነው ይሄ አርማትራ ብረት ደረጃው ጥራቱ ማረጋጋት አለበት ሚኒስቴር ደደላት ዳይሬክተር ደሜት ወኖ ሜሻል ያላገለኒ ኦቦያሬድ በፍቃዱ ብልብላን አከ ኦቤን ቲመኒት አባንቀበኛ ሜሻሌ ከና ኡምናይብሳይ ኢትዮጵያ ተውዱበተኒ ሜሻሌን ገለንኩን ቁልቁልማን ሳኒ ዮ ቢየብተምራም አረጋዳን ምርከናውባት ዲመከነኬ ሱሜሱፍ አከ ሂንደንዴኝ ዱበተኒ ጅሮም ዱቢ ከና ፈለከኑፍ ገሩ ሆጂን ኤገለሙ ኤራኒ የቃው ጥራት ችግር ይሩበት አይምሩበት የሚገሙ ለማዋ ሜሻንኩን ቁልቁልኒ ኢሳ ረኮ ቀባቹፊ ዲሱ ኢሳ ቢየብተምራ በከምቲ ቃማ go qabu barbadam waraqan raga kana mirkanesu hanga amma nu hin naqabnem taus laboratory nu harka jirun sakatta ajram yero dihoti falani argatam kanandura waita mesha kasifian kuyo tasadi chala notifudate imbe ku kanjidan konkolachustoni kunen ojma tabada kasim hikudaf motumanti yefanno kinya kawjetus gafatani jirum midda konkolata fi mirga konkolachustota wali walqabate midda qaqabef እኝቱ ትጋፈተ መጀነም አባ ቀበኛ ካንጀደመ ዱቤማውም ዌብሳይት ኢትዮጵያም ኦቦ ምስክር ነጋሽን ብልብለ እረደደብነ ያሉስ አርገቾ ፈንደንደኝም ሆዱብ ያላደረገኝራም